gulantaa kana naalaate hammeenyi hamaan antinneessu. Maalidhaati maal taatee gidduu kana maaf yaada kana qalbiin akkas bu'ee yaadni kana maaf badaa deema? Ana waliin hin jirtu mati. Ismee baay'isatti waan beekni qabdaayis. Maalidha shimaa rakkoo maaltu jira yoo maatii keenya bira jira ta'e ittiin himani maal rakkoon jiru? Qoysi dhaabatanii na haasofsiisi. Yoo sitti mee nan hubattu. Kanaafuu sitti muuma isaanii isaa kottiisa. Oye ani nan si hubadhaan. Natti himiitan nan si hubadha. Maal beektaa baay'isa. Akkasumas haala jireenya kana gaafa ni ilaalu amma yoomitti mana abbaa keenyaa jiraannaa anaaf. Maaltu badeema? Maaltu badeema? Hiriyyoo tokko gaafa ilaalu hojii hojjetanii bakka akkasitti jedhanii qofaa isaanii jiraatu. Makiinaa mataa isaanii qabatanii bakka isaanii jiraachuun na jibbisiiseera qofaatti bahee jiraachuu barbaada. Maaltu si rakkisee amma koo gaafa qofaatti baate akkasa manaa ta'uu dhiisuu danda'a. Ammas ikkoo manni guutuudha manni abbaa keenya hundumtuu guutuudha bal'aadha. Eenyuuf hungaa sibichaaf miti eenyuuf hungaa. Kanaaf maaltu si rakkise? Ga'oo koo fudhachuun barbaada. Ga'oo koo fudhadhee akka hiriyoota koo deemee jiraachuu barbaada. Ani beeku filannoo kee beeku ani garuu sitti meera booddeen gaaffi. Nan deema nan deema. Geggeessaa ta'uuf wal saamnaa dubbii keetti immoo bilchaanne sagalee keen of ilaalan nutoo. Suuraa ijoollee eessaa yaadu? Asuma galaana kana turre saama turre dhufaa irra. Tolee. Eessa mooltan? No galaanuma kana turre karamarraa saama waliin deemaa ture. Beeloftaniitu fakkaata waan saa'oo. Taa'imeen talaqoo. Immaa nyaanni Nyaata wayii haali beelee yoonni dideena. Maal gooti? Ani waan tokko iyyuu hin goone karaa irratti immoo wanta inni natti haasees naa galuu dide bada waanuma hin taane haasa'a maal akka ta'e hin beeku. Wanta himaa qabaa fayyuma lafaa kee akkas taa'ee mucaan kun simaanuu dhala si qabachaa oole kan? Innoo waan si mariisisaa naan jedhe ergasiiti immoo yaadni isaa sirrii miti bakka afaan hin turre yaadni isaa sirrii miti. Maal kana jedhamu jaamu? Safuu dhabbo. Meegaa Maal taatee yaa'ima kun? Maal tokko si godha maaliif amala dhabdaati? Maaliif nyaata nyaattu kaate? Maaltu immoo sitti bada ilma koommati maal taate? Maaltu naa guutee dhabbo? Abbo. Maal immoo rakkatti? Baasti moo? Abba. Tole natti himi. Gahee kun haala duraan deema. Amma yoomii tasin faana jiraatani. Gahee kun haala duraan deema abbaa. Hiriyoonni koo makiinaa gaggaarii qabatanii deemu. Kunoo ani amma yoomiitti as taa'asin faana. Umurii koo guutuu asitti dabarsaa. Abboo gahee kun haala duraan deeman immoo itti naa himee kootti. Nan deema itti naa himee. Hin taa'uun nan deema. Malee na taa'e kamaarree. Naaf kenni gahoo koo nan deema. Taa'e siif kenna taa'e. Waan taateef jaabu waan takka isa godha. Abboon nan deema bara baay'ee sinirra taa'e gahee konaa kennaa nan deema. Amma yoomitti asin bukkee taa'a himma. Maal sitti balleessine maali kun obboleessi keessa faana jira miti maal abdii? Jireenya mataa koo jiraachuun barbaada kan koo akka hiriyoota koo. Hin gaabbita. Callisas immoo. Hin gaabbita koo agarta hin gaabbita. Ollaa kee buustee dhuftanii. Callisaa mee hundumti keessaniif. Ilaamee ilma koo. Lakki akkasii fi wayyu mana abbaa kee keessa qananiitti jiraachuu si wayyama. Abboo sanan gorsitu gahee konaa laadhu nan deema. Isa nasitu natti hima miti abboo. Ani abbaa kee miti gurbaan teessuu gadi. Natti nimtu sanaa kenni gahee koo nan deema. Tole sammuu siifan kenna. Darbi kaa nan deema amma. Kan immoo siif wayyu lakki. Abboo immoo itti nimtu itti deemu. Taa'ee koo itti ragaa ga'e dura mucaabu. Bara baay'ee ta'an ture naa kennaa gahee koo nan deema. Mee akkas ta'uu dhiisiiti waan isaan si jedhan dhaggeeffadhu taa'iiti. Taa'i durati taa'i. As galagali ka maali? Abboon haala nan deema. As galagalii taa'e ilma koo maaliif akkas taatati? Maaltu mana si dhawwa akka kanaa? Maaltu sitti badame? Mana abbaa kee keessaa maal dhabdi? Abboon naan kennitu. Naa kennafu.
Tolega, sammoota aga. Gahee keensiin qooda. Amma yoo lafa hireesii kennesii lafti kun homaa waa isiin baasu. Qarshii macallaan harka jiruun siila. Boonumsan barbaade kun lafa baay'een deemu kun biyya fagoo deemuufidha. Isa naa wayyanaaf wabbo qarshii matti naa jijjiiri. Tolega, rakkoon qabu isa immoo konkolaataan nagataadhaan boqda. Cheekii mansii barreessaa. Daafi san barbaade. Qarshii fudhattee deemu. Ay abboo. Abboon kokko nama gabaamiidha nama gaarii. Garraamii gaasii gooti hukumni karaa irratti qola. Haafta sitti murii kee guutuu. Omaan. Abboo nan deema. Beenu gasamoo ilma koo. Baankii madeemee. Jalaa kaasin immoo. Jalaa. Deemnoo. Deemuudhaan dheeree jira. Deemuufi. Piikaappii fidee dhufa. Biyeetii fidee dhufa. Amma. Erga filattee suutu filatee gama. Dhimma taa'ee garuu akka kanaa callistee mucaa kana gadhiisuun qixxuruudhaan mucaan kun miidhamu booddee yoo miidhame immoo uusinumatti naanna'aa dubbiin kun. Qoy maaliin namni isin hin jirsin jechaa ture isin? Dhiibbaa lambaa akkuma rinyoo tokko makiinaa qabadhee deemaa jira. Sasa wayyaa yoo ta'e immoo haadha. Tolee laata maalumaafu. Inni isaa gaariin ta'uu fi haadha. Kastaana hiriyyoota badeera natti fakkaata mucaan. Baay'een balleessa. Lafeeraan itti boqo. Lafee. Oi, akkam seena akkami jirtaa? Nagaa keeti? Akkami? Baay'ee miti. Nagaadhaa. Baganaa dhufte kaantee banna nama ii dhabeeranu. Akkamidha? Nagaa mini? Haala tokko beekti. Haali reefannaatiin humnaan zanaannee fataannee jiraachaa jirra. Abbaa keenyarraa haadha keenyarraa gargar baane. Ara. Asuma jirtaa? Asuma jira kun magaalli kun kan kooti. Mahalan isi haadha koof abbaa koorraa gargar ba'een beeku. Baatee moo? Ba'een Isa kanaan dura natti himte? Eeyyee. Baatee. Gahee koo Baatee amma waliin mboonna bakka amma biyyi kun kan keenya waliin. Ayis bakka anis fudhadhee dhufe gahee koo kun. Miti bakka ati hiriyaa koo ta'uu barbaada taanaan jechaadha. Waan nan hordu. Annan dhugaa nan qaama. Nan tuuxaa. Nafaan boontee jiraatta bakka. Ingootaa kan bakka amma mana tokko deemna. Nafaan jettaa bakka amala kee sirreeffadhu. Anaan ijoolleen hiriyoonni kun na kabaju na sodaatus. Baay'ee na sodaatu nafaana bakka. Fataa zanaa itti jiraatta. Birri baasetta mai. Birri moo bal'afamoo maasii laatan. Horii naa laate amma sitti qaba. Horii midhaan yoo. Horii naa niisee. Birri afotte. Jiraara istiis ani jiraan. Bakka afotte hin deemna bakka. Haaliin guddatte hafe. Maali reemaan. Kuje kun Osman. Maali keessa jira. An barbaade si agaaf. Jireenyi na biraa qananii qaba. Kan burii isaa sitti mootii jira bakka fataa zanaa itti. Kan jirtu. Eessi nagaa jira. Maaseen jiru. Eessi obboleessi koo kunillee haaraa dhedheedhee dhufaa jira. Hiriyaa kooti bakka inni yeroo baay'ee hawaasni nan dhugaa. Haadha immoo bedelleessa guddaa bedellee maqaa isaallee hin beeku bedellee ishee bedellee guddaa si ilaala. Bedellee humna guddaati. Hin beeku hin beeku. Hiriyaa tokko jiraatu baay'ee waan ammoo hiriyaa biraa argatee nagate naan jaa waan ta'eef nan dawwalaa fi yeroo hundumaa deemee guyyaa hunda wal faana humna sadii taanee irraa gashina bakka. Na ammas otoo isa waamiin jecha jalqaba irraa waa gadi buufanii. Ishi godhanii jalqaba amma akkasii aadaan keenya walitti buune. Ena walitti buune. Cabsi dhagaa. Akka goonutti daldalanii maqaa keetti maddu bakkaan akkasidha yeroo baay'ee bakka kaffaluu beekamu jaan. Kaffaluu beekaman ta'e waamna har'a immoo sobiitii jechaan kaffalii birrii sirra jira birrii irraa gashina kaffalii na waama bakka maqaa himutti maddashi. Eelo wayya biqoo kottu gaa mana keenya duriitti kottu. Eeyyee waan dintii jalqabneera nama haaraa tokko qabneera. Kottu bakka. Leencadhaan. Yeroo isheen iddoo ufti ilaalcha. Leencaa dhagee. Nagaa. Damni moo. Mucaa eessa akka kana immoo akka Hiriyaa gooti. Nagaa. Kam nagaa miti. Ara biraati har'a ammoo nama nu kaffalu argachuun kennamu. Lakki yeroo hundumaa ishee minna qabe. Ani yeroo baay'ee dhugaa ture dubaraas
argeera. Amma immoo hiriyaa koo kana argii nama dhugaatiin beeku haadhu biyyee fidee bakka. Maanni waa meeqa wajjin dabarsine dhugaatiin yaa'u ilaalimee beddellee mi'aate. Kunuu fakkaata. Beddellee mi'aate. Maal beekamaa dhugaatii kan jaalatu fakkaata. Dhugaatii maa jaallata godhana booda immoo dabnee baasna malee jechaadha. Mucaan didaadha. Maanni iddoo garraayii fakkaata eenyu jedhu maqaa kee? Maqaan koo Seenaa. Seenaadha. Seenaa. Shanaan immoo Biqilaa naan jedhu. Biqilaa. Mucaa kana jaangisiitu moo macheessitta? Maalan jaangeessa. Aree kiisiin guutuu ma fakkaata? kunis qarooma fakkaate boolla du'aatti nu oofa hafuura kennu guutee Yesuus isan nurraa baasamuufa. Sagarteenyi ulfina keenya rabuuni araara keesi kadhanna Yesuus nu toome kaduuni ulfina keef hin jiraanne biyya lafaas hin fakkaanne lama badduu kiristaana dubbii dhugaarraa mancaane. Ay, manabako. Manabako na uwi. Manabako niya, hindi siya nature. Uyo. Nasira. Bairun nih. Nasira. Nasira. Namun nih. Makan. Nasira. Wajo, muka saya gawe jadi. Nambele Nasira. Seenaa? Nasira dapur nanti nambele. Jaabal bayi daabboon si bitaatu. Guyyaa sana akka isheen birrii nu kaffaltee argite. Naa isheen rakkattu badii wayi badii. Uyo.
Wayyo mana baako. Mana baako waan hundumtuu guutuudha ture. Mana baako nyaatti jira ture. Kaleessa nyaadhuun balaa. Har'a waan hin nyaadhu dhabeetan. Toolee gala. Kaleessa dhabii galiin falaa. Har'a mana dhabeetan bakkee galaa. Wayyo mana baako. Badenamne galera apana si matera dinum manarra chabe muchaye sotaera badenamne galera Sena Bhai, Sena da bhai, कैसे हो? Sena da mita malta tare Bele bhai. kottu bakka ngalla malta tare malam makana uton sitti mu mana baade kastate Man to sibile kottu bhai. bakka amman galla kottu Mauju pesa bhai. is ngalla kottu Bele. ani galera mana koti ani galera ani galera mana koti ani galera ani galera mana koti ani galera Wai dalam waktu Ufte tako, ufte. bagaimana ngerti bagaimana senti mubali dulu mayu Esa rabate dalako. Baganagan ufte, baganagan nagal ufte dalako. Esa rabate, esa. Malo. Doni biyya gargani Sidee waaqayyo naaf si deebisi. sini mayu tu senti mubali dalam waktu sejak waktu si marasiban ani manafan Kottu beektaa. Abbo haa dhii kamala abbo. Rakkoon qabu ol jedhiidha. kayak campur apa kamu Rakkoon qabu taa'ime asirra taa'ime. Maal. Baganagan ufte. Amma reefu ture. Amma reefu gaarii ta'e. kun waktu senti mukasta ni film dalam ko Silumaanis itti meera gadi deemte. Taa'ime ilma koo maali tokkoon isaan jiru kun rakkinni dhala koo. Abbo maaloo ifa manaa godha adaraa keessatti. Amma homaa rakkoon qabu baga waaqayyo nagaan si gashee wanti darbe hundumtuu darbeera rakkina hin qabu. Natti fakkaateeti jireenya qannoo kan caalaa jiraadha jedhee biyyoota kolaaleen karaarraa kaa'ee. Maarrees yabeera na didde malee. Amma gara rakkoon qabu wanti darbeera baga nagaan gadi dhiyaatiin. Amma gammachuun keenya kanaa booda baay'ee guddaadha. Baga tenaga nu deebite dhalamu otoo si mararsiifan nu diddee deemte akka saatee deebite kunuun. Kaimee mucaa koo dhaqiitii obbollaa hoolaa keessaa tokko gara keettoo deebisime. maal gochuun Mucaa kanaaf hoolaa qallee biyyoo amnee gammachuu keenya beeksifannaa. Mucaan keenya nu galuunsa gammachuu guddaa. maal jechaa jirta gaafa amma kanaas keessa waliin ani ajaja keessan dideen sokkin inni dideen sokki amma gaafa inni fixatee dhufu hansaa fudhatee bahe amma immoo utuu ani addana jiru anaaf qaltanii beektu Lakki mucaa koo akkas hin jedhiin akkas miti. Inni badee galuunsaa gammachuu guddaadha. Ati mana abbaa kee keessa qannootti jirta maal taate. Isatu afaan bineensaa meeqarraa fi biyya ormaa keessatti rakkachaa ture dhufe. maal naaf qaltanii beektu yeroo as jiran inni fixatee kun akkas ta'ee dhufe hoyyaasaa hin gurguratti ta'ee hin beeku akkanaa ta'ee dhufe ani jecha keessan didee sokki hin beeku utuun as jiru naan qallee inni dhufeennaan fixatee dhufnaan isaaf qaltu Lakki mucaa koo akkamitti akkas jirta. Mee dhaqee amma qofrollaa hoolaa tokko fidime. haadha waan fidus hin qabu nagaan turaa malee. Ajaa'iba. Mee anoo kee dhaqee mucaa koof waan qaleen gammachuu kana ibsadha malee gammachuun kana caalu maaltu jira?